yin media wasarratti tarkaanfachiisanii Abrahaam Birruu qindeessee jira. Isa daawwannee walitti deebina. Diddaa barootaaf Oromoon gaggeessaa ture keessatti aarsaan barattoonni Oromoo kaffalaa turan aarsaa walirraa hin cinnee fi seenaa siyaasaa Itoophiyaa keessatti wal'aansoo guddaa godhame keessaa kan hin dagatamnedha. Waan gaddisiisaan hunda caalu garuu aarsaan obsa fixachiisaan barattoota Oromoo bara hooggansi Oromoo fiixee aangoo siyaasaa Itoophiyaarra jira jedhamutti illee barattoonni Oromoo akka bineensaatti gara jabinaan ajjeefamuu isaaniiti. Ajjeechaa fi haleellaan barattoota Oromoo yuunivarsiitii Waldiyaa irratti raawwatamees kanaaf agarsiisa. Haleellaa halkanii yuunivarsiitii Waldiyaa kanatti raawwateen barattoonni Oromoo lama gara jabinaan kan ajjeefaman yoo ta'u hedduun isaanii hubaatii cimaaf saaxilamanii jiru. Bara injifadhe jedhutti illee Oromoo salphinni hamtuun akkanaa irra deddeebiin mudataati jira. Ajjeechaa sana hordofee qondaalli Amaaraa Dimokiraatik Paartii fi hoogganaan biiroo dhimmoota kominikeeshinii duraanii mootummaa naannoo Amaaraa Assammaany Asras akkana jedhan. Siyaasaa keenyaa jedhamu faana wal'aansoon goonu hadhaawaadha. Injifattus asheen injifannoosaa hin mi'aawuu jedhan fuula feesbuukii isaanii irratti. Ajjeechaa barattoota Oromoo irratti raawwatame kana akka injifannoo haala kaawanii obbo Assammaanyii fi paartii isaaniitu beeka egaa. Ilmaan Oromoo yuunivarsiitii Waldiyaatti akka bineensaatti ajjeefamuun baay'ee garaa nama gubaa kan jedhu rogeessi siyaasaa Ittaanaa Habtee kan ijoollee Oromoo ajjeesse garuu Abinii fi mootummaa naannoo Amaaraa qofa akka hin ta'in sirriitti beekamuu qabaa jedha. Aangoo irra buluuf jecha ulfinaa fi mirga Oromoo kan dabarsee jiraaf kenne OPDO akka ta'eera. Maddi rakkinichaas kan jiru 4 kiiloo malee Waldiyaa mitii jedha. Gaazexeessaa Abbabaa Guutamaa barruu obbo Assammaany Asrassan eeruun hoogganaan waajjira mootummaa tokko isayyuu waajjira hariiroo uummataa tolchuuf dhaabbate hoogganaa bahe ejjennoo akkanaa dabarsa taanaan ejjennoon kun kanuma paartichaati jechuudha jedhe. Haleellaa naannoo sanatti ta'aa jiruuf paartiin obbo Assammaany fa'i gaafatama fudhachuu qabaa jedha. Jeneraal Haayiluu Gonfaa dubbii qondaal ADP kanaaf akkana jedhanii barreessan. Eeyyee nuti warra siyaasa keenyaati. Waggaa 150 waliin jiraattee jecha afaan Oromoo takkallee wallaaluun gonkumaa ati akka nama siyaasaa hin taane qofa osoo hin ta'in biyyallee akka hin qabne mul'isaa jedha. Keenyaa jechuun afaan Amaarinyaatiin yeenyaa jechuudha. Kawwaloo nuti waan baay'ee kawwalooti waan jennuuf qe'ee teenya irratti hiyyeessa soores doofaa hayyuu goonee hammannee waliin jiraanneerra. Keenyaa kana dhiifnee kan koo osoo jenne atuu hin jirtuu ture. Biyya waloo teenya kan balleessaa jiru seenessa yenee yookiin kan koo jettan tana ture jedha. Jeneraal Haayiluu Gonfaan badii kan qabu siyaasa keenyaa osoo hin taane siyaasa koo jedhudha jedhu. Rogeessi Baabsaa Tuulaa jedhamu warruma kaleessa wayyaanee jalatti nu qabaa turetu ammas nafxanyaa jalatti nu qabaa jira jechuun komii kaase. Rakkoon Oromoo OPDO akka ta'es kaasa. Rogeeyyiin tokko mootummaan federaalaa nageenya barattoota dhaabbilee barnoota olaanoo to'annaa isa jala jiranii eegsisuuf dirqama qaba yoo jedhan warri kaan ijoolleen keenya barachuuf deemte malee ajjeefamuuf hin deemne sababaan wattaaddaraan eegamaniifis hin jiruu jechaa jiru. Kanarratti Baabsaan namni ajjeefamaa wattaaddaraan eegamaa baratu qalbii maaliin tasgabbii maaliin barata? Manni barumsaa mana barumsaati malee kan ta'uu qabu kaampii waraanaa miti. Bakka namni sodaan yaadda'us miti. Bakka namni itti ajjeefamus miti. Waraanni yuunivarsiitii adda addaa safaree barattoota keenya eegu boolla haalitu. Ijoolleen biyya bal'oo qabdi. Manni barnootaa Oromiyaa ijoollee keenya diinaan reebamaa jirtuuf gahaadhaa jedha. Ijoolleen qe'ee ofiitti deebitee qalbii nagaatiin sammuu qulqulluun haa barattu. Ijoollee gara Oromiyaa deebisaa karaa isaan deemanittis eegumsa tolchaa jedha. Waloolataa Qananii akkana jedhe. Gaafa rakkoon Oromoo irra gahu miidiyaaleen biyya kanaas cic. Paaphaasii fi abbootiin amantaa warri imimmaan dhangalaasan sun caal. Poolisiin federaalaa cic. Falmitoonni mirga namoomaa cic jedhe. Aggaammi Jawaar Mohaammed irratti aggaame hordofee rakkoo Oromiyaa keessatti uumameef pirezidantiin biyyattii Saalaworq Qayyii Masmarii jechuun akeekkachiisa barreessanii turan. Qondaalonni akka koomishinara mirga namoomaa Daani'eel Baqqalee fa'aan rakkina Oromiyaa keessatti mul'ateef watwaachaa turan. Har'a gaafa naannoo Amaaraa keessatti ilmaan Oromoo akka bineensaa ajjeefaman qondaalotaa fi abbootii amantaa kanneen sagaleen isaanii dhokatee jira. Rogeessi dinagdee Marit Tulluu nama gubam ilmi koo